akka addunyaa kanaatti biyyi bal'ina guddaa yookiin biyyi guddoo addunyaa kanaa taate kami? Hanga dhumaatti yoo daawwattan deebii isaanii argattu. Viidiyoo kana laakii tuquna eegale. Bilbila jiran fakkaatu kun waa wal qabatanii jiran fakkaatu jechuudha. Kun waa ajaa'iba ta'eetiin akka kana warra yuutuubirra han ibsaara. Viidiyoo kana keessatti kan waliin ilaallu tokko dugda duuba viidiyoo jijjiiruu, lama viidiyoota gosa adda addaa kan waliin fakkaanne gosa biraa jechuudha. Lamaa fi isaa ol walitti fiduu, inni sadaffaan immoo dugda duuba erga jijjiirtanii waan biraa fiddanii galchuudha jechuudha. Kana sadan waliin ilaalla hanga xumuraatiin faana taasisan jenna. Kanneen yoo chaanala keenyaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuun gara maatii keenyaatti dabalamuu hin dagatiin asiin jenna. Viidiyoo kana immoo laayik tuquun hin dagatiin laayikii sabaa isaa isiin hin jenna. Gaaffii yaa qabaatan immoo koomeentii irratti nu gaafadhaa wanti isiin hin galles yoo jiraate achumaan isiniif deebi'a isiin hin jenna. Kallattiin gara viidiyoo keenyarraatti. Tolaga Happy Pixarti jedhamtu kana isin barbaachise. Appii kana argachuuf dhumarra isinittan hima akkamittiin akka buufattan Play Store irraa haala salphaatiin buufachuu ni dandeessu. Garuu viidiyoo hanga dhumaatti yoo daawwattan dhuma irratti akkamittiin akka bu'u isinitti agarsiifamaa jechuudha. Kanaafuu seennee waliin ilaalla. Yeroo jalqabaatiif kunuun fuula kana qabattee isiniif dhuftii waan mana isin dhibu hin qabu jechuudha. Kunuun ni eegdu hubsaanii. Yeroo jalqabaa waan ta'eef xinnoo isin tursiisuu danda'a jechuudha. Tolegaa kun haala kan isiniif qabattee isiniif dhufti. Kunoo mallattoo ida'uu kanarra si'a tokko hundeessutu mallattoo pilaasii. Yeroo ishii irra xuxxan kunoo ol footos kan jedhu kanani filattu asi. Ol footos kan filatanii booda suura dugda duuba isaa jijjiiruu barbaadan. Ani fakkeenyaaf kan maskii mangeen barbaada. Dugda duuba suura kana jijjiiruun barbaada. Suurri kun natolaa nan daawunlood godhee isinitti agarsiisuudhaaf as fidee jechuudha. Kunuun suurri kun baay'ee natti tolaanii jechuudha. Kunuun haala kanaatiin isiniif dhufaa jechuudha. Erga haala kanaatiin isiniif dhufee kunuun gara mirgaatti erga akkas deemtamu kaawutu kan jedhu kanarra si'a tokko humnee xuxxu. Erga tuqxanii kunuun fuula kana isiniif qabata outline kan jedhu kanarra ni tuqxu. Erga tuqxanii kunuun sararra ni deemtu jechuudha. Sararra too irraa sirriitti hin jajallatiin sararra deemtanii muluu waliin gahuu qabdu jechuudha. Innis isiniif sirreessa waan ta'eef amma natti dhiphachuun isin hin barbaachisu jechuudha. Kunuun ani haala ajaa'iba ta'eetiin sirriitti sotoon ta'in. Amma ta'eef deemaan jira. Kunoo erga xumurtanii kunoo akka sarchi isiniif godhetti isiniif fidaa jechuudha. Seeraan babbareecheetu. Kunoo haala ajaa'iba ta'een kunoo mallattoo ishii kanarra xuxxanii ilaaluu dandeessu. Kunoo dudduubni ishii inni ture badeetu ture jechuudha. Kunoo badeetu jira. Dudduubni inni ture badeera jechuudha. Kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin. Kunoo haala ajaa'iba ta'eetiin badeetu jira jechuudha. Kunoo mallattoo ishii kanarra tuquu qofaatiin gara gaalarii kootti seef godhachuu nan danda'a jechuudha. Asumaan immoo otoo hin deemin gara isa tokkootti. Tole egaa asuma keessa otoo hin fagaatiin immoo dudduuba isaa akkamittiin akka jijjiiruu dandeessan isa jedhudha. Egaa kan waliin ilaallu kunoo baay'ee waan isin rakkisuu miti. Kunoo akkas deemtu ergaa gara mirgaatti fiit kan jedhu kanan ni argattu. Si'a tokkoo fi ni tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii ofiif isiniif fida. Kunoo akkanatti isiniif fida kan barbaaddan filachuu ni dandeessu. Kunoo raayituu kan jedhu kanarra tuquudhaan sheepii barbaaddan filachuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo gurraachaan haala ajaa'iba ta'eetiin ni miidhagaa jechuudha. Kunoo seef kan jedhu kana yookaan mallattoo raayitii kana si'a tokko tuquudhaan gala gaarii kooti seef godhachuuf immoo kunuun mallattoo ishii kanarra qofa tuquudhaan seefan godhadhaa jechuudha. Kunuun seef naaf ta'ee jira jechuudha. Kunuun seef dituu galar jedhee jira. Asii duubatti deebi'eetiin immoo gosa garaagaraa lama akkamittiin walitti fiduu dandeenyu si jedhuun kan ilaallu gara isaatti. Tole egaa inni sadaffaa moo gosoota garaagaraa suura gosoota garaagaraa akkamitti walitti fidna isa jedhuudha.
maskii mangee fi dooktor naahu yaad geetuuti walitti fidee kan inni isinitti agarsiisu tuuls kan jedhu kunoo erga suuricharra dhuqxanii fidattanii tuuls kan jedhu kanaanii filattu kiroop kan jedhu kanaanii filattu kunoo as ni siksitu jechuudha kunoo akka bakki ga'utti jechuudha kunoo asii raayit ni gootu kunoo citee ni ba'a jechuudha ergasii akkas siqxanii adi footoo kan jedhu kanarra ni tuqtu. Erga isaarratti dhuqxanii suura barbaadan sana addittiin gootu jechuudha. An suura Dr. Nawaayad Geetuuti kanan barbaade irraan tuqaa jechuudha suuricha. Si'a tokkoof ergaan tuqee kunuun gaara kanarraa adda kan jedhu kanaan tuqaa jechuudha. Ergaan tuqee kunuun mallattoo ishii kana qabee as harkifachuu, guddifachuu, xiqqeeffachuu nan danda'a jechuudha. Ammas achi siqxanii akka taa'utu kan jedhu kanarra. Si'a tokkoof ni tuqtu, atulaayin kan jedhu kanarra ni tuqtu akkuma duraa sana. Sararra ni deemtu jechuudha kunoo ani deemaan jiraa jechuudha kunoo dooktor dudduuba isaa kutuudhaaf jechuudha walitti fiduu fi suuroota gosa garaagaraa lama wal bira jirre kana walitti fiduu fi jechuudha kunoo. Waltoksiisinaan jedhe kunoo waltoksiisee na xumuree jira kunoo ishii kanarra eersi kan jedhu kanarra tuquudhaan balleessuu nan danda'a jechuudha kunoo balleessuu nan danda'a kunoo as immoo burush kan jedhu kanarra tuquudhaan immoo itti dabaluus nan danda'a jechuudha kunoo iddootti naaf hin taane itti dabaluu nan danda'a jechuudha kunoo naannoo mataa kanaaf sirriitti hin dibamne waan ta'eef itti dabaluu nan danda'a jechuudha raayit kan jedhu kanan tuqaa. Dudduubni inni ture hin ka'a jechuudha kunuun suura lama waliin fakkaannee tokko wal biratti finnee jechuudha kunuun waan wal bira jiran fakkaatu kunuun waan wal qabatanii jiran fakkaatu jechuudha kunuun haala ajaa'iba ta'eetiin akka kanatti kunuun ishii kana as akkas gochuudhaan kunuun mallattoo kanarra tuquudhaan an xiqqeessuu ni dandeessu jechuudha kunuun ilaala akka sirriitti. Fokus ta'ee mul'atutti akka isaan dhugaa akka fakkaatutti jechuudha irra caala daran kunoo akkanatti raayit ni gootu kunoo gosa garaagaraa lama wal bira hin jirre kunoo wal fakkeessee isinitti agarsiisa hin jira. Kanneen YouTube channel keenya faayataatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti dabalamuun dagatina barnoonni irraa akka isinitti tole abdii guutuudha kanan qabu hanga dhumaatti waan nu fanataataniif guddaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Kana booddas immoo itti fufnaa hanga dhumaatti waliin adeemnaa jechuudha waa'ee teekinooloojii afaan keenyaa wal barsiisa ni deemnaa jechuudha Oromoo Nation naaf jiraadhaas ni jecha next video biraatiin hanga waliitti deebinutti naganaaf ta'a. Gaaffii isin gaafadheetan ture gaaffiin koos biyya addunyaa kanarraa sadarkaa jalqabaa irratti argamtu bal'inaan yookaan guddinaan kam isiniin jedheetan ture biyyi guddoo addunyaa keenyaa gaa Ardeeshiyaa keessatti biyya argamtu biyya Raashiyaadha jechuudha. Biyya Raashiyaadha magaalaa guddoo ishii isaas isinitti himuun barbaada magaalaan guddoo ishii immoo Mooskoodha.